Xalayaa barruu dheeraa qabdu kan Oromiyaaf barreeffamte. Nuti immoo gara sagaleetti deebisnee isiniif dhiyeessuuf kunoo qophii xumurree jirra. Xalayaa kanaa wajjin turtii gaarii. Hunda dura si haa ga'u nagaan koo kan onnee koo irraa madde, kan jaalalaa fi kan kabajaa. Akkam jirta jaalallee koo? Ani jaalala keef jedhee ergan sirraa adda bahee kaasee ganamaaf galgala waa'ee kee yaaduu, waa'ee kee dhiphachuu fi waa'ee kee dhukkubsachuu irraa kanaaf nagaa kooti. Ani dhuguma dubbachuuf sirraa adda bahee guyyaa tokko iyyuu bula jedhee yaadee hin beeku. Haa ta'u garuu ergan sirraa adda bahee kunoo waggaa tokko ol lakkoofsiseera. Waggaan tokkoon kun waggaa 1000 natti ta'eera. Lafa dhihee bari'uu ani waa'ee keen yaada. Jaalallee koo, ni yaadatta yoo ta'e yeroon si waliin turu sana jaalala guddaa waan siif qabuuf jecha sirraa fagaadhee deemuu illee takkaa yaadee hin beeku. Yaadni koo jiruun koo waa'ee kee ture. Har'as sanuma michuu koo. Jaalallee koo, ammas ani imaanaa kee hin nyaadhu. Amma rakkadhu illee waadaa jaalala kee hin cabsu. Du'een bada malee. Yeroon jaalallee koo deebi'ee ijaan arguu maal gochuuf akkan qabu waadaan isheef gala ture. Sana akkamiin akka raawwadhuuf waliin taanee jabaannee lafa mul'ata keenyaa akka geenyuun waadaa koo oola malee ani yaada biraa hin qabu. Yaa michuu koo, iddoo ani jiru kun naaf mijataa ta'uu haa baatu iyyuu malee jaalala ati naaf qabdu jajjabina guddaa naaf kenneera. Jaalala ati naaf qabdu isa durii irra caalaa guddaa akka ta'e namoonni booda koo si bira dhufanii naa waliin jiraataa jiran natti himaniiru. Michuu koo, jaalala ani siif gidduu jiru kanaaf diinni addaan kutuuf akka irratti hojjetaa jirus inuma beeka. Anaaf ati jaalala keenyaan fakkeenya akka namaaf ta'aa turre firaa miti ormi iyyuu akka soora ture namni hundi ni beeka. Ani sirraa fagaadhee haa jiraadhu iyyuu malee ammas nama hunda akka ati soora jirtu inuman beeka. Jaalallee koo, qabeenya kee fi gaarummaan kee kan ilaalee namni hundi akkasii jaallatu nan beeka. Nama sooruun, nama jaallachuun, hunduu ofitti hammachuun amala ati uumamaan qabdudha. Inni fagoo irraa dheebotee dhufe harka kee irraa dhugee dheebuu ba'a. Inni fagoo irraa beela'ee gara kee dhufe harka kee irraa nyaatee beela ba'a. Nama addaan foo'uunis amala kee miti. Garaa bal'aadha nama simatu. Haa ta'u malee inni har'a anaaf siin adda baases namuma harka keenya irraa nyaatee dhugedha. Jaalallee koo, ati abdii koodha. Mi'aan jaalala kee yeroo hunda sammuu koo keessa naanna'a. Waadaan siif gale otuu hin raawwatin akka hin duunes Rabbiin kadhadheera. Bara tokko addunyaa gadi yaa'ee waa'ee jaalala anaaf ati waliif qabnu kan akka dubbatu ani shakkii hin qabu. Baay'een si jaallachuu koo irraan kan ka'e diinni akka gargar nuuf fageesses addunyaan quba hin dhabu. Ilaamee jaalallee koo, amma ani dhufutti atis jabaadhu. Hundeessaa, gurmeessaa, jabeessaa fi namoota nu beekan hunda waliin taa'a jabaadhaa. Mana ani ijaaru jalqabe gidduutti dhiise soqe sana akka inni fufamee ijaaramu godhe. Ni beekta miti jaalallee koo, manni kun akka ijaaramee hin dhumneef namoonni nutti inaafan hedduudha. Ati garuu xiiqiidhaan jabaadhu. Amma ani dhufutti manni kun ijaaramee dhumee jennaan firri keenya fagoo jiru illee hin rakkatu. Nuyis akka mana kiraayii sana hacuuccaan nutti hin baay'atu. Birmaduudhaan keessa jiraan. An as taa'ee yeroo hunda nagaan siif hawwa. Jaalallee koo, yeroo ati nagaa qabaatte ani nagaan qabaadha. Yoo ati gammadde anis gammadaa. Lafa dhihee bari'u onneen koo simaaf na dha'atti. Jaalallee koo, nagaadhaan akkan siif deebi'uuf Waaqa naaf kadhadhu. Namoota na beekan hundatti naaf himi. Akka Waaqa naaf kadhatan. Hawwiin koo inni guddaan gara keetti deebi'ee manan ijaaruu jalqabe gidduutti dhiise sana ijaaree xumuruudha. Hawwiin keenya galma ni ga'a. Anaaf atis wal argina. Mana keenya ijaarree ni xumuran. Birmaduunis mana keenya keessa ni jiraan. Amma sanatti hamman sitti hin dhufin jaalallee koo. Jaalallee koo kan taate Oromiyaadhaaf.